Harka fuudhe akkam jirtu daawwattoota keenya mootota oduu har'aa qabannee dhiyaanneerra mootota oduu har'aa waliin anabdee fiixeeti. Duula qindaa'etu mootummaa wayyaaneetiin uummata Oromoo irratti labsamee jira jedhu jiraattonni godina Harargee, Baalee fi akkasumas Boorana keessa jiraatan. Godinoota Baalee fi Booranaa keessatti ammas haalli jiru hedduu yaaddessaa ta'uu himatu jiraattonni kun. Godina Baalee aanaa Raayituutti ammoo poolisoonni addaa kan mootummaa naannoo Somaalee gandoota 4 to'atanii jiru akka jiraattonni kun jedhanitti. Jiraattonni kun weerartoota kana ofirraa ittisuudhaaf tattaafatan iyyuu raayyaan waraana biyyattii akka uummata Oromootti gufuu ta'aa jiru akkasumas akka danqee jiru dubbatu jiraattonni kun. Jiraattonni baay'een godina Arsii dhiyaa aanaa Adaabbaa naannoo gandaa Haqoo jedhamturraa qabamanii akka hidhamaa jirantu himame. Jiraattonni kun akka jiranitti nagaan ba'anii galuun naannicha keessatti daran itti ulfaateera. Itoophiyaa keessatti ijaarsaalee hedduun qulqullina dhabuurraan kan ka'e hojjetoota irratti miidhaa akka geessisaa jirutu himame. Magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa Kolfee Qaraanioo naannoo Beetal jedhamuun waamamu keessatti gulantaan gamoo ijaarsisaa hin xumuramne tokko jiguudhaan lubbuun namoota 2 yoo battala darbu namoota 8 irratti ammoo miidhaa jabaaf salphaa geessisee jira jedhu jiraattonni. Magaalaa Sabbataa keessatti hordoftooti amantaa kiristaanaa ayyaana cuuphaarra turan hidhattootaan marfamanii akka ayyaana sana kabajataa turan dubbatu. Jiraattonni kun akka jedhanitti biyyattii keessatti sochiin uummataa hundi hidhattootaan to'atamuun dhukaasi dhaga'amaa jiraachuu baatus biyyattiin waraana keessa akka jirtu kan mul'isudha jedhu. Godina Shawaa Kibbaa Lixaa aanaa Goroo keessatti maqaa haaromsa gadi fagoo jedhuun jijjiirama caasaa aangoo taasifameen qondaaltonni OPDO caalmaatti sirna sanaaf amanamoo ta'an muudamu jiraattonni OMN itti himani. Jiraattonni kun akka jiranitti hojjetoota mootummaa hedduu biraa dhimma kana ilaalchisee mormii gurguddaatu ka'aa jira jedhu. Egaan matooti oduu har'aaf jenne kanuma oduu idileen booda walitti deebina. Gama kootiin nagaatti.